Irreen fayyisuu Waaqayyoo har'as karaa Yesuus Kiristoos hojjechaa jira. Namni isin asii gaditti argitan kun mucaa dubaraa morma ishee keessatti bifa ixii yookaan immoo gooyitarii akkasumas ucuba jennee kan waamnu morma ishee keessatti biqilee ture. Namni Waaqayyoo raajii Zakkaariyaas Wandimmoo kan jedhaman TV Glory of God Churchitti kadhatamee fi dhibeen sun guutummaa guutuutti keessaa buqqa'eetii jira. Dhugaadhumatti Waaqayyo yeroo inni akkasittiin hojii dinqisiisaa hojjetu arguun baay'ee nama gammachiisa. Egaa Yesuus Kiristoos kaleessas har'as waan dinqisiisaa hojjechaa kan ture har'as immoo hojjechaa jira. Fayyisuun aangoon hundumtuu kansaa kan ta'e Ilmi Waaqayyoo Yesuus Kiristoos akkasittiin gaafa inni mucaa kana bilisa baasu gaafa inni morma isheetti waan dhiitee kana keessaa buqqisu arginee jirra jechuudha. Maarreeqa namni Waaqayyoo raajii Zakkaariyaas Wandimmoo nama ayyaanni Waaqayyoo irra jiruu fi nama Waaqayyoo itti fayyadamudha. Nama gad of deebisee hojii wangeelaa hojii Waaqayyoo hojjechuun beekamudha. Egaa dubbiin kun egaa tajaajila isaanii irratti yeroo isaan tajaajilan Waaqayyo karaa isaanii kan inni dinqii godhedha jechuudha. Kanaaf egaa baga Waaqayyo si gargaara jenna obboleettii keenyaan namni baay'een dhugaadhumatti karaa nama kanaas hiikamaa jira. Waaqayyo tajaajiltoota nuuf kennee nuuf kaasee jira. Akkuma isinuu beektan karaa namoota Waaqayyoo namoota garaa garaa Waaqayyo hojii fayyisuusaa hojii dinqiisaa hojjechaa jira jechuudha. Namni kunis egaa nama baay'ee garraamii fi nama hojii Waaqayyoo hojjechuun beekamu nama gad of deebisee hojii wangeelaa hojjetu hojii Kiristoos fayyisuu ta'uusaa gaarii ta'uusaa guddaa ta'uusaa dhugaa ba'u akkasumallee waldaasaa Glory of God'itti gaa nama tajaajiluun beekamudha. Akkasumallee waldaa raajii Masarata dhaquudhaan illee nama isaanii wajjin hojii gaarii hojjechuun beekamuu fi isaanii wajjin illee walitti dhiyeenya qabudha jechuudha. Egaa fayyinni akka kanaa jiraachuu isaatti gammanneerraa hojii dinqiidhaa Waaqayyo keessaa buqqiseera akkaataa kanaan bilisa baaseetii jira. Kana gammannee isiniif qoonne jechuudha. Kun oduu gammachuu fi oduu aagaati. Kanaaf nama hundumtuu egaa waldaa sana dhaqxanii illee akka gargaaramtan keessumatti Finfinnee kan jirtan Finfinnee naannoo sana kan jirtan waldaa Glory of God'itti egaa naannoo Goofaa jedhamutti kan argamu achitti dhaqxanii fayyuu dandeessu. Waaqayyoon kadhachuu dandeessu. Wajjin waaqeffachuu dandeessu. Nama Waaqayyo raajii Zakkaariyaas Wandimmoollee nama Waaqayyo ayyaana irra kaa'ee fi nama Waaqayyo dibedha waan ta'eef egaa itti gargaaramnu itti fayyadamnu ofii keenya immoo gaaffilee garaa garaa qabnurraa Waaqayyo akka bilisa nu baasuuf dhannee itti fayyadamnu jennee isiniif qoonne Yesuus Kiristoos kaleessas har'as bara baraan gooftaadha. Fayyisuun Waaqa kana jalatti eenyuuf iyyuu hin kennamne isaaf malee inni hin fayyisaa inni hin ijaaraa waan diiguu qabu hin diigaa jechuudha. Aboon kan isaati. Kanaaf namni hundumtuu egaa hordoftooti amantaa Pirotestaantii hundi keessan akkasumallee hordoftoonni amantii biraallee gaaffii garaa garaa kan qabdan dhibee gaaffii isin deebi'uuf dide kan qabdan dhibee dhukkuba kan qabdan dhaqaatii Waaqayyoon kadhachiifadhaa. Fayyisuun harka Waaqayyoo isin gargaara. Isin oolcha waanta ta'eef hundumti keessan kadhattanii wajjin kadhattan jennee isin affeerraa. Kun egaa miidiyaa keessan Gonfoo miidiyaa kan yeroo hundumaa oduu aagaaf oduu gammachuu akkasumallee wantoota isin barbaachisan dhaamsa ariifachiisaa isin biraan ga'u waanta ta'eef hundumti keessan subscribe gochuu hin dagatinaa. Dhaggeeffattanii qofa hin darbinaa. Sababiin immoo miidiyaan kun isin fayyadaa irraa barattuu itti gargaaramtu irraa tajaajilamtu waanta ta'eef jechuudha. Egaa Waaqayyoo hunduma keessan eebbisuu barri keessan jireenyi keessan kan ta'e hundumtuu kan eebbifame haa ta'uu. Waaqayyo bara keessan eebbisuu gargaaramtaniittu. Egaa kanaaf miidiyaa kana ammallee shirii godhaa namoota nageenya biraan ga'aa waldaa kanatti fayyadamaa jechuuf dhufne. Irreen fayyisuu Waaqayyo har'as hojii hojjechaa jira.
Isa kanaaf namni hundumtuu gargaaramuu akka qabu isinitti himne jechuudha. Waaqayyo bara keessana eebbisuu eebbifama. Yeroo gaarii, yeroo dansaa, yeroo bareedaa qabaadhaa isiniin jennaa. Shaaloom kun gonfoo miidiyaadha.